Hojii online garaagaraa erga hojjennee booda kan baay'ee dabbaruu fi nama jibbisiisu keessaa tokko maallaqa hojjennee baafachuun nuti ulfaachuudha. Kunis kan ta'u hojiin online nuti hojjennu baay'een isaanii doolaaraan waan kaffalaniif nuti immoo akkaawuntii ittiin doolaara sana baafannu hin qabnu. Anis guyyaa har'aa mala bareedaa fi hunda keenya furmaata ta'a jedhee yaadu qabadhee isiniif dhufeen jira. Innis maallaqa online irraa hojjennee karaa aappii amanamaa tokko baafachuu ta'a. Akkuma yaadatan viidiyoo darbe keessatti waa'ee time box irratti isiniif hojjedheen namoonni akkaataa Airtm ittiin banatan viidiyoo barbaadan koomentii jalatti naaf barreessaa jedheen ture. Isinis naaf barreessitanii jirtu. Anis viidiyoo hojjedheen jira. Kanaaf viidiyoon kun yoo isin fayyade like gochuun namoota biroos akka fayyadu anaafis mooraalii akka ta'u godha. Namoonni maatii chaanala keenyaaf haaraa taatanis subscribe gochuun maatii chaanala keenyaa ta'a. Amma kallattumaan gara viidiyoo. Akkaawuntii Airtm banachuuf jalqaba gara telegiraamii keessaniin dhuftu. Erga telegiraamii keessan dhuftanii booddee chaanala Kiyyaa search gochuudhaan chaanala Kiyyaa Tech kan jedhu search ni gootu. Kana booddee Kiyyaa Tech kan jedhu kun isiniif dhufa nama 14,000 ol join godhee kan jiru jechuudha. Sana booddee poostii kana ni argattu. App kun karaa salphaa doolaar bituu fi gurguruuf kan isin gargaarudha jedha. Bakka kanatti app kana yoo dhabdan immoo search irra dhuftanii bakka kanatti Airtm jettanii search ni gootu jechuudha. Erga haala kanaan Airtm jettanii search gootanii booddee poostii kana isiniif bana. Erga poostiin kun isiniif dhufee booddee eegaluuf kan jedhu bakka kana jira. Al tokko isarratti tuquudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu. Kana booddee create an account kan jedhu bakka kana jira. Erga isa kana haalan ilaaltanii booddee bakka kanatti what country do you live in kan jedhu jira. Kanaaf bakka kanatti al tokko tuquudhaan Itoophiyaa jettanii bakka kanatti search ni gootu. Erga Itoophiyaa jettanii haala kanaan search gootanii booddee account type kan jedhu bakka kana jira. Personal fi small business dha. Personal kan jedhu erga dhiistanii continue kan jettu ni filattu. Kana booddee erga haala kanaan dhuftanii booddee create account kan jedhu Google jira, Facebook jira, Apple jira, akkasumas sign up with email kan jedhu jira. Email keessaniin sign up gochuu ni dandeessu. Barbaadan Google dhaan sign up gootu. Kana booddee sign up with email kan jedhu irratti erga tuqxanii booddee gara kanatti isin fida. Kana booddee bakka kanatti email keessan ni barreessu. Sana booddee password keessan bakka kanatti ni guutu. Password keessan immoo wantoota kana guutuu qaba. Tokkoffaatti nambarii of keessaa qabaachuu qaba, letterii qabaachuu qaba, special character kan jedhu warroota kana of keessaa qabaachuu qaba jechuudha. Akkasumas digitii 8 guutuu qaba jechuudha. Erga digitii 8 guutee confirm ni gootu jechuudha. Password jalqaba irratti guutan bakka kanatti fidanii confirm ni gootu. Sana booddee first name fi last name keessan bakka kanatti ni guutu. Kan national ID yookiin passport keessan irra jiru bakka kanatti ni guutu. Sana booddee maal gootu gara gadiitti dhufuudhaan second last name kan jedhu jira. Isarratti guutuu ni dandeessu. Maqaa akaakayyuu keessanii yoo barbaadan dhiisuu ni dandeessu. Sana booda maal gootu xumurratti click to verify kan jettu bakka kana jirti. Al tokko ishee irratti tuquudhaan verification success ni jira. Kana booddee account create account kan jedhu irratti tuquudhaan account keessan create ni gootu jechuudha. Kana booddee erga haala kanaatiin create account irratti tuqxanii booddee email keessan irratti maaltu isiniif ergama? Koodiin digitii 6 ta'e isiniif ergama. Kanaaf email keessan seentanii koodii digitii 6 sana fidanii bakka kanatti ni galchitu. Airtm Kiyyaaraatti koodii naaf ergamee jira. Sana booddee bakka kana dhufeen koodii ishee kan al tokko bakka kanatti tuqeen koppii nan godha. Erga haala kanaan koppii godhee booddee gara Airtm Kiyyaatti nan deebi'a. Sana booddee bakka kanatti nan tuqa. Sana booddee haala kanaatiin ergan irratti guutee booddee create email confirmation nan jedha. Emailin kiyya confirm naaf ta'ee jira jechuudha. Sana booddee bakka kanatti information garaagaraa isin gaafata. Information inni isin gaafatu hundayyuu maal gootu tokko tokkoon erga guuttanii booddee complete registration kan jedhu bakka kana jira. Isarratti ni tuqxu jechuudha. Amma haala kanaatiin register goonee erga xumurree booddee maal gochuutu nurraa eegama? Akkaawuntii keenya verify gochuun nurraa eegama. Akkaawuntii keenya verify gochuudhaaf gara oliitiin mallattoo sarara 3 kan qabdu jirti. Erga ishee irratti tuqxanii booddee setting kan jettu xumurarra jirti. Al tokko ishee irratti ni tuqxu. Kana booddee haala kanaan erga isiniif dhufee booddee profile kan jettu bakka kana jirti. Al tokko ishee irratti ni tuqxu. Sana booddee verification kan jettu jirti. Ishee irratti ni tuqxu jechuudha. Erga ishee irratti tuqxanii booddee deebistanii bakka verification jedhu kan inni tuqxu. Sana booddee verification not started jedha kan koo verified documents no kan jedhu bakka kana jira. Al tokko irratti ni tuqxu. Kana booddee erga haala kanaan tuqxanii booddee bakka kana dhufuudhaan begin verifying kan jettu jirti. Al tokko irratti ni tuqxu. Sana booddee haala kanaatiin daqiiqaa 5 hanga 15 fudhata jira. Wantoota barbaachisan immoo bakka kanatti nuuf kaa'ee jira. Sana booddee maal gootu continue kan jettu bakka kanatti ni tuqxu. Kana booddee biyya keenya Itoophiyaa jedha bakka kanaatti. Haala kanaan irratti dhiisna kan biraa hin filannu. Sana booddee continue kan jedhu ni filanna. Erga haala kanaan continue filannee booddee wantoota garaagaraa nu gaafata. Wantoota inni nu gaafatu tokko tokkoon bakka kanatti ni guunna. Haala kanaan ergan guutee booddee maal mura information keessan isin haala kanaatiin kan mataa keessanii ni guutu. Sana booddee continue jechuudhaan gara fuulduraatti dabarsitu. Erga haala kanaan gara fuulduraatti dabarsanii booddee select country where you were born jedha. Bakka itti dhalattan isin gaafata. Sana booddee continue jettu Itoophiyaa jedhee haala kana yoo isin fide yoo bakka biraa jedhe VPN fi yoo fayyadamtu ta'e Itoophiyaatti jijjiirtu.
Kana booddee maaliin kan isin verify gochuu barbaadan driver license, passport, national ID kan jedhu jira. Sanaaf national ID kan jedhu filadha. Isin kan isinitti dhiyoo jiru yookiin immoo kan yeroo baay'ee fayyadamtan keessaa tokko ni filattu. National ID fayyadama. Sana booddee haala kana erga dhufee booddee kaameraatiin akkan kaasu na gaafata. Sana booddee bakka kaameraa kana al tokko nan tuqa. Kana booddee allee kan jedhu isa jalqaba irra jiru nan filadha. Amma national ID kiyya suuraa naaf kaasaa jira. Hagani national ID kiyya suuraa isaa fudhatutti irratti qabeen ta'a. Ergan haala kanaan national ID kiyya suuraa kaasee booddee isa jalqaba irra jiru kan nan filadha. Use this photo kan jedhu nan filadha. Kana booddee national ID kiyya duuba isaa akkan ani suuraa kaasu na gaafata. Ammallee national ID kiyya duuba isaa suuraa irratti qabeetiin suuraa kaasaa jechuudha. Ergan haala kanaan kaasee booddee use this photo kan jedhu nan filadha ammallee. Amma xumureen jira. Kana booddee steppii xiqqoo qofatu naafee continue kan jedhu nan filadha. Kana booddee steppiin itti aanu immoo national ID irra suuraan jiru suuraa koo ta'uu isaa cheekii gochuudhaaf selfie photo kan ka'u na gaafata. Sanaaf get started kan jedhu nan filadha. Kana booddee erga kaameraa dhuftanii haala kaameraatiin isin gaafatuutiin akkaataan isin ajajuutiin duubatti galagalaa fuulduratti galagalaa wanta inni isin ajajin gootu. Kana booddee erga haala kanaatiin xumurtanii booddee processing jedhee ofii isaatii processii isiniif xumuraa jechuudha. Waaw kun akkuma argitan congratulations you are done naan jedhee jira jechuudha. Haala kanaatiin ergan xumuree booddeetii maal godha. Yoo isin dide maal gootu amma anaan dideenaan application isaa buusin application isaatiin verify godhee website irratti yoo isin dide application isaa download gootanii irratti verify gochuu dandeessu. Kana booddee back to Airtm kan jedhu bakka anaatiin nan tuqa jechuudha. Kun akkuma argitan bakka standard access jedhee den jedhee jira jechuudha. Verification kiyya naaf guutamee jira jechuudha. Amma haala kanaatiin erga verification xumurtanii booddee maal gochuu dandeessu. Website garaagaraa irratti emailii keessan galchuudhaan emailii Airtm keessan galchuudhaan maallaqa keessan gara application kana akka inni isiniif darbu gochuu ni dandeessu jechuudha. Sana booddee immoo kallattiitiin gara baankii keessanii dabarfachuu dandeessu. Viidiyoo itti aanu keessatti immoo akkaataa ittiin gara baankiitti dabarfatan viidiyoo isaa yookaan barbaadan ta'e immoo part 2 jedhaati comment jalatti naaf ka'a part 2 isiniif hin jedha. Viidiyoon kun yoo isinitti toleera ta'e like gochuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Goodbye.